Arganne ergama hordofuunsa mataa ol nu kaase, dhooqaa fi dhoqqee wallaala keessaa nu baase, misoome miseensi isaanii Rabbi teebbise. Arganne ergama hordofuunsa mataa ol nu kaase, dhooqaa fi dhoqqee wallaala keessaa nu baase, misoome miseensi isaanii Rabbi teebbise. Bismillaan kana maqaa keen, yaa Rabbal aalaa, barakaaf tawfiiqa keetan sirraa kajeela. Ergaa koo hawaasa Islaama naaf geessi Mawlaa. Gumaatan dhufee ikhwaani narraa qeebalaa. Rahmataaf nageenyi Mawlaa nabii naa gahuu, urjii koo nabii jakuula michuu Allahu. Yaadammaa daamuu dubbiinsa yoomuu mi'aawu, gobanaa ibsaa jireenya addunyaan socho'uun, hoogganaa paartii qur'aanan yoomuu ol ta'u. Badhaasa Rabbiin uumaasa hundaaf taasise, Muhammad Amiin bulchiinsa addunyaa qixxise, ambaasadaraa Ilaahiin yaamee dubbise. Ergama hordofuun isaanii mataa ol nu kaase, balaa fi ba'aan dandeenye nurraa harcaase, dhooqaa fi dhoqqee haraama keessaa nu baase, misoome miseensi isaanii Rabbi teebbise. Arganne ergama hordofuunsa mataa ol nu kaase, dhooqaa fi dhoqqee wallaala keessaa nu baase, misoome miseensi isaanii Rabbi teebbise. Yaa dure ambiyaa michuuko Abal Qaasimaa, badhaasa Rabbiin nu faaye, bareedaa nama hin jiru hin jiraanne yoomu fakkiinsaa homaa. Yaabbaa shafaa jabeenya gaaf guyyaa dhuma, gameessa fakkiin isaanii hin jirree gonkuma. Haa taatu aduwwiin isaanii hunduu dhabama, abadan diiniin isaanii dagaagaa deema. Hordoftoota isaa kan taane badhaane homaa. Jaalallee Rabbii nabii koo shafii alwaraa, yaabbaa Faaxumaa gameessa ambaasaaddaraa, wayna nyaatu aanaa koo kan hundaan fira, wayna nyaatu aanaa koo kan hundaan fira. Osoo si argee hawwiin koo taa'ee si bira, fuula keessan keessa laale obsi agaraa sin argu eessaa si fuudha hijaaba jira. Haa taatu wal argaanti yaafte hawdii kee bira, haa taatu wal argaanti yaafte hawdii kee bira. Annabiin arguun carraa koo osoo naaf ta'ee, hin taatu malee wallaalaatu asiin nagahe. Silaan hin jedhaan salaama irra qara'ee, fuula isaa ifaasan keessa dhungadhee ka'e. Yaa ibsa addunyaa keessuu koo goobana bahee, har'a addunyaa dargaa kee eeganoon gahe, jannata keessa tollaa keen fedha yoon du'e. Yaabbaa Faaxumaa, waa'een kee onnee na raase, waan himuuf deemuu kulliisa narka harcaase. Bareedaa urjii jakuula Rabbiin badhaase, rahmata rahmaanumaasa hundaaf taasise. Wayna haa nyaatu michuuko si dhabeen dhiise, osoo si argee rakkoo keenya sitti hasaase. Sakaalli hawaasa Islaamaa saamsee salbise, keessattuu shabaaba meeqa qullaa hambise. Wallaahi diineen isaanii Hin sharafamu. Faashina moofne bareeda zabana kamu, abadan haqqiin haqqiidha hin jijjiiramu. Maaf laafee sunnaan rasuula jala deemamu? Ikwaanii fillaan waatu na haasofsiisi, dubbitnaan badee bahariin baane keessa na buuse. Dhaamsi koo garii fi fuunsa na birrachiise, yoon ta'e laalu anaalli na sodaachise. Haramni ardi laahin uume uwwise, fasaanni dirree bahuusa laale qalbise. Sababni guddaa yoo laalu kan nu gombise, jireenyi kophaa haraamaaf karaa bal'ise. Jireenya kophaa waa'eessa eenyutu bate? Iccitii qabaa yaaraaji osoo mul'ate, hallayyaa nammeeqa seene keessa rakkate. Yaada islaamaa dawaasa isintu hubate, nuuf himaa ergaa rabbii fi nabiin dubbate. Jireenya kophaa yaduula hin qabne rasaasa, weerara dhuunfaa hin beekneef ahlii follaansa addaa si baasee kophaa kee si haasofsiisa. Har'a warra jiitan kaase keessan kaanfachaa, dhibee himuunsaa ulfaatu baasanii jechaan dhoksaan dhokatti miidhisa madaan kallachaa. Dhukkubaa beekuun mataansa tubar qoricha, du'a yoo dhoksan dirreensa eessa awwaalcha jedhanii mammaakoo abbootiin hayyuu fayyichaan. Yaa dhibee jireenya keente maaliin ibsama? Dhukkuba dhuunfaa iraaru ka ollaan nagumma, nammeeqa himuu sodaate itti rakkama. Abshir yaabbolaa, dhibeen kee ni wallaanama, beektota islaamaatu beeka, daaciif culamaan. Jireenya kophaa wayiifan kaase yaabbolaa, waan keessa jirru keessoosa wallaallan falaa malee waan biraa kan seene waan kanaan alaa. Dubbii toofallattiniikin rabbiin si lola. Mariidhaan ka'e maarree maal narraa shakkitu? Nasiyaaf jedhee nabseentu osoo na dhoggetu, beekaadhaaf hayyuun gulaallan ka'ee dubbatu, dirqama rakkoo hawaasa keenya hubatuun. Kanaaf waa'ee jireenya kaase takkatu, weerara guddaa shabaabni itti rakkatu. Jireenya kophaa yaduula hin qabne rasaasa, weerara dhuunfaa hin beekneef ahlii follaansa addaa si baasee kophaa kee si haasofsiisa. Inteenyan takkaanan deema yaadani malee, waa hedduu argee dhageenyaan dubbachuu yaale, waan sammuu shabaabaa saamse xaxekka malee, gariin ibsachuu sodaate baasee sagaleen. Of keessatti yaa namaatu hin dhageenyeef malee, hin duuneen jiraanneen joore jiruu wallaalee. Anfuulli namaa yoo laalu natti dubbata, gariin gammadee mirqaane kolfee taphata, gariin gubbaadhaan sessiqe gubaa dhokfata. Jiraata kophaa rakkoosa Eenyutu hubata dukkana daakaa abjuunsa yaada harkaa gata namni hundi hin beekuuf dhibeessa kophaa rakkata jiraata kophaa jiruusa laale naannahee fuula isaa laalee xiqqoosi wajjin haasa'ee maal taate jedheen himmaan kee maaf qabbanaa'e dhabaa argataan jiruun kee maaf sittadhaa'e gammachuun qabduu yaadaatu sirraan ol bahe hamlee harcaafte kaayyoon kee duuba deebi'e naaf himi maaloo waa'ee kee osoon dhagahe yaa fuula jiraataa qeente hedduun dubbise suutumaan jedhee sobeetan seeqee seeksise naan jedhe eenyuun naaf beeki waan na rakkise kolfaatan booyaa dhibeeko himu callise keessaan gubachaa tan seequ sitti mul'ise. Yaa jiruu kophaa hayaata daandii gadhiise bidiruu qilleensi raase karaa bachiise hedduudhaan arge obboleeyyan hamlee harcaase karooraaf kaayyoon jireenya harkaa gachiise jireenyi kophaa nammeeqa jilbiifachiise jireenya kophaa yaduula hin qabne rasaasa weerara dhuunfaa hin beekneef ahlii follaansa addaa si baasee kophaa kee si haasofsiisa yaa laalaa jiruu kophaadha dhiismee hin kaasu yaa keellaa dabruun shabaaba jilbiifachiisu ollaa dallansuu rabbii kee waan si qubsiisu madda macsiyaa haraama sharrii tamsaasu fuulduree rabbii si dhaabe si saalfachiisu kanaafuu kophaa jiraachuun hin barbaachisu. Dubbii koo eenyutu laale sirriin qalbise akkaatti jirru akeekiin gariif mul'ise qilleensi fafaa shabaaba qullaa tambise aduun salphinaa toota ilmaanii hanqise yaa maatii ilmaanii hanqeessan isin dubbise yaalamuu baannaan dhibeen kun na sodaachise rakkoon kophummaa nammeeqa fuulaan gombise yaalamuu baannaan dhibeen kun dawaa jedhameen dhibbaansaa dhibaa ta'uudhaatu gabaafame xiinsammuu miidhaa ogeeyyeedhaan mirkaneeffame dubbiin kun dhugaa dhaqliidha nu ilaalime iccitiin jiruu kophaadha osoo gafuudhame waan raajii qofaa kasaaran isaan argame summuun qaatiluun ragaadhaan mirkaneeffame mee laalaa jiraataa qeente waan inni dhabu diiniinsaa hir'uudha himaanni saa humnan qabu jihaadii nagdees yoo laalle waan nama dhibu eessaan gammadaa yaaddoodha argatuu dhabu roora'aa jiraata miilli saalafan qabu. Yaa hikmaa rabbiin uume سبحان الله karoorse kownii karooran ardiif samaa'ii yaa bareedinaa uumaasa meelaal wallaahi qindiidhaan kaayee kulliisa lamaan lakkaayi dheeraa yoo jette gabaaba ittaan si kaayi dhiira faallaasaani beektan jedhachiin gayi hojiin khaaliqaa hikmaadha أخي في الله كتابا دمne كونين كن بني قرائي Kitaaba kawnii baneetan hedduu dubbise. Yaa hojii Rabbii uumaansa waan naaf mul'ise. Hikmaadhaan tolchee karoorse lamaan teessise. Qindiidhaan kaayee bareeche ardii uwwise. Kun ergaa qabaa of keessa nama qalbiseef nidaamaan kaayee qindeesse wal boharsiise. Jireenyi kophaa nidaama Rabbii salphise. Jireenya kophaa yaduula hin qabne rasaasa, weerara dhuunfaa hin beekneef ahlii follaansa addaa si baasee kophaa kee si haasofsiisa. Ergaan koo keessaan ijoonsa kan xiyyeeffatu dargaggoo Islaamaa gadaan kun isa laallatu, amaana Rabbiif Rasuula warra baadhatu, keessattuu keessaan isaaniif waa dabarfatu, barbaade sanduuqa keessan keessa kaawwatu. Gurra naaf kennaa yaqeerroo yeroo takkatu. Dargaggoo Islaamaa gaggaarii, gurbaayaan talaa, umriin ganamaa baraariidha dhisobuu mala. Jireenyi duniyaa fixeensa bar'oola galaa, eeggadhu Rabbii si uume boruuf siif tola. Balbala haraamaan seeniin Rabbiin si lola. Ergaan koo shabaaba Islaamaa keessan dubbise, namni addunyaarra taa'e cubbuu cimmise, waan xiqqoof jedhee hojiisa guutuu salphise, boru fuulduree Rabbii isaatti fuulaan gombise. Dargaggoo Islaamaa lafeetu wannan siin je'u, vaayirasiin guddaan shabaaba mancaasuuf taa'u haraama zinaa ta'uusaa in shakkiinumaa'u. Obsi obbolaa koo gaarii, ammaa badhaa'us eeggadhu Rabbii si uume maalillee ta'u. Rabbii wal loltee jiruun kee lamuu mi'aawu. Ammallee si yaaman dhiisu yoomuu ni fadhu biqiltoota diin Islaamaa kaniin jaaladhu. Umriin ganamaa baraariidha, obsaan qabadhu. Ergaa nabiyyiin siif dhaaman sana yaadadhu. Dandeessu dafiitii fuudhi, bultii jaarradhu. Yoon taane ammoo tarkaanfi ittaan hojjedhu. Soomaalleen jisee nafsiite harka deeffadhu. Yaa obsa Rabbii olaane argaatu dhiisu, dhiyaate badiin hawaasa volkaanoo dhoosu, haraamni halaala taanan namuu jallisuun dallansuun rahmaan bu'uunsa hin shakkisiisu. Wallaahi Khaaliqaa qabaansa eenyulleen dhiisu. Kanaafuu ga'ee hunda keenyaati haraamatti isuun argan ergama hordofuunsa mataa ol nu kaase, dhoqaa fi dhoqqee wallaala keessaa nu baase, misoome miseensi isaanii Rabbi teebbise. Yaa nabii Rabbii gameessa dubbiin gamifne, ogeessa gahumsi isaanii fakkeenya hin qabne, dhibee yoo himan dawaasa takkaan hambifne jedha. Yaa jamaa shabaaba tokkolleen dhiifne, bultii jaaradhaan dikeessan akka kophaan teenye yookiin kasoomuu murteessan namni hin dandeenye. Dubbii kanarraa ikhwaani mee maal qabanne? Dawaan kophummaa qindooma ta'uu hubanne. Yaa ijoollee Islaamaa gaggaarii Dubraaf dardara bultii jaarachuun sunnaadha hin jibbiina dara. Gammachuu ma'anaa keessoo kee siif qaabbaneessu kan beeku beekaa waa'eessa beekeen odeessu. Eenyufuu bultii jaaruun ni barbaachisa dagalee jiruu bu'uura. Wixinee hawaasaa kophaan baatamuu jireenyi duniyaa hawaasaasa. Bultii jaarachuun sunnaadha maaliif balfama tasgabbii qalbii dhamaate dhaamsa ergama icciti milkii haaraa jiruu ilmaan namaa. Argan ergama hordofuunsa mataa ol nu kaase dhoqaa fi dhoqqee wallaala keessaa nu baase ni soome miseensi isaanii rabbi teebbise. Waa'ee bultiidhaa nabiin keenya itti yaadu haalaan hawaasa diiniin dagaage jaaruu kajeela kanaaf ganamaan karoorsan sirna gaa'ilaa bu'uurri bannaan badeera maaltu kajeela fuudhuudhaan dura waan fuutan sirrii madaalaa waan isaan jedhan xiqqoosi dubbachuu yaala namni waan hedduu ilaale fuudhuu kajeela gosa bareedina fuula fi kaapitaala kunis argamnaan bayeessa diiniin madaala tan teessu tan teessu fuudha beektuu jaalala. Ajab yaa bu'uura waasa bultiin ganamaa jedhan dubbatan waa'eessa ergaan alamaa kan jibbee sunnaa koo dhiise fuudhaaf heerumaa wakkadhee inni kiyyaami jedhanii himan. Waa'ee bultiidhaa nabiin keenya itti yaadda'u waan beekuuf jiruu kophaadha namni hin danda'u faayidaa isaa miidhaatu caala wal hin eeyya'u diiniif diinagdeen wasaasaadha kophaan socho'u gumaanni biyyaaf biyyooma galma siin ga'u. Argan ergama hordofuunsa mataa ol nu kaase dhoqaa fi dhoqqee wallaala keessaa nu baase ni soome miseensi isaanii rabbi teebbise. Yaa hawaasa islaamaa ergaa koo naaf qalbeeffadha ammallee dhaamsa nabiitiin itti anfadha jedhaan guyyaa qiyaama siniin dhaaddadha hormaata keessan dagaagsa meenaaf baay'adha. Gumaacha ilmaan borfaarti nabii deeggaruu oomisha gaarii sanyiinsa hawaasa jaaruu faabrikaan bultii islaamaa madaaluun jiru. Yaa bultii sunnaa rasuula biiftuu ganamaa rokkeetti rakkoon facaatuun raaxaa ilmaan namaa qabbanaa qalbii dhamaate tasgabbii cimaa paaswoordiin saamsaa sammuudha isiin banamaa. Yaa nama galaanni yaaddoo kophaa doorsisu dhibee kee dawaa dhiyeenya rabbaa taasisu siif himaanarraa dhageenyan waan si fayyisu jireenyi kophaa qilleensa gasin teessisu dukkanaan daakiin bahariin kun waa sin ceesisu baharal muhiixiin hawweenun hin barbaachisu. Yaalmaan islaamaa kophaa fi taa'ee yaadda'u wayna haa nyaatu lafee koo ammaal siif ta'u si beeka siif beeka maulan Narra siif nahu innummaan dafee rakkoonte gahe haa je'u. Yaa waa'ee dubbii amma kaafne ammaal siif himaa, ajab yaa tooftaa ta'iinsa tokkorraa lama, misooma ilmaan miseensa diini Islaamaa, bu'uura bultiin Islaamaa tangaaf ganama, ijaarsi jiilii Qur'aana fuudha feerumaa, gumaacha miseensa paartii obol kaasimaa. Yaa milkii bultii Islaamaa kan sharrii foysu, anoo maal jedhee ni foomsa dandaheen ibsu, dambalii milkii galaana kan yaaddoo guysu, qilleensa nasrii shabaaba sharrii miliqsu. Yaa dubbii kana waa'eessa jedhu mudhiisu, barraa qabarii asheeta namaaf taasisu, balbala haraamaa saamse halaal bansiisu, maaliin ibsama chitiinsa maaliin moggaasu? Yaa rooba qalbii bonoofte macnaadhaan jiisu, rabbummaan shabaaba keenya hagammachiisu. Jannata ardiin kun baannan gariin gahee, hiyyummaa sodaa falaala ilaala taa'e, horadheen tolu ammaati jiruun qala'e jedhee yaada isaa tarreessa dharaa lakkaa'e, akka waan riskii isaatu ofi of danda'e, hojii Khaaliqaatti seene cubbuu haasa'e, Rabbii waan uume riskiisa of harka kaa'e. Ajab yaa sotaayyummaadhaaf fuudha dhiisisu, akkanam akkanam dhibee fayyuudhaaf summii of baasu, yaa nama rakkoo sodaadhaaf fuudha lakkisu, dhukkuba dawaan dhiyootiin rakkatee ciisu, akka keellaaliin ilaahin si haa fayyisu. Hadiis argamaa Rabbii kee nyarraa nu gahee, dawaa hiyyummaa barbaannan dhagay waan ta'e, nam sadii Rabbiin duroomsu of qabeef je'e, san keessaa tokko kan daangaa Rabbiin daangahe hin seenu jedhee bultii ijaarre homa dandaheen milkaa'e, kunoo Rabbiitu isaaf of gahee. Dhageessan kunoo yaa ijoollee waan sinin gahee, dhugoomsuu baannaan nabii kee waan inni je'e sansituu beekaan seeneen toluu dandahee, garuu dhaamsa koo hin dhiisu ammas deebi'ee, shayxaanaaf nafseen shabaaba meeqa booji'ee, yaabboleessa koo obboleetti Rabbiin si ga'ee, eeggadhu daangaa Rabbii kee maaluu yoo ta'e. Argan ergama hordofuunsa mataa ol nu kaase, dhoqaa fi dhoqqee wallaala keessaa nu baase, misoome miseensi isaanii Rabbi teebbise. Nan beeka ilmaan Islaamaa waan isaan dhibbii, raroo ba'aan saamminya baatuu dadhabe, bultii akkan jaarre dhooge sakaalee qabe, gabbaraa jedhan ni beektan waan diin hin cabeen, keewwata kufaa shabaabni kaayyoo isaa dhabeen, waa'ee gabbaraa himuudhaaf yeroon nan ga'u, kallattiif karoora laana zinaan tamsa'uun ugguraa miskiina laafa sanyiin manca'uun jaalachaa dhabaa hamleessa humnaan danda'u. Jalaa fannifnaan samiire dandaheen bahuu dhiise kaabultii jaaruuf osoo dharra'u. Yaa miskiina koo waa'ee kee Rabbi haa dubbatu, warrumna qabutti yaase horiin bitatu, dadhaba Rabbi gargaara siifa rahmatu. Abshir yaa bolaa kennaansa gosan filatu, kadhadhu kaaznaa Rabbii kee jalaan dhumatu. Si haa duromsu ilaahin namaaf birmatu. Ikhwaanii fillaa, yeroo dhaba asit dhaabbannaa, goola buunduraa Rabbii keenyaatti waa himannaa. Nu beeka, nuuf beeka mawlan isaatti yanna, waa hunda duraa sodaasa walit dhaammannaa. Amriin hundinuu nuuf laafti isaaf owwaannan. Yaa Rabbi, nuuf guuti haajaa gurguddaa qabna. Yaa nama dhabaaf dhibeensa miicee micciiree, abshir yaa bolaa, Rabbiin kee heddurraa furee. Rakkoon tee caaltuu lugaamte eegabdii muree, furmaata Rabbi isa uume eetin abdii horee. Hiree faamileen kee yoomu waan duraan taree, obsaan jabeessi abdii kee sintartu hireen. Rakkataan dhabaaf dhibiisa Rabbiin gahannaan, isarra malee furmaanni hin jiru beeknaan. Tokkummaa Rabbi isa uume beekee kadhannaan, amri isaa guutee hajaasa Rabbiitti mannaan, jarjaruu baatee amriisa obsaan eeggannaan, wallaahi milkiinsaa yaqiina ahdiin qur'aana. Yaa boleessa koo, boleetti, baay'een dheeressu, rakkoote dafee umrii ishee Rabbaa gabaabsu, gaaddisa gaddaaf gaddeemsa fi waan si aarsu, yaaddoo sammuu keessa saamse gaddaan iraarsu. Ni beeka Rabbiin gubaa kee kan si laalessu, qaanqee onnee kee bobeesse sirra dhaamsu, gaara gaddaa fi gaddeemsan hamlee kee doomsu, rokkeetti rakkootiin diige si haa mirkaansu. Yaa almaan islaamaa gaggaarii, maal isiniif ta'u? Wallaahi ikhwaanii, rakkoote yoomuun danda'u. Wayna haa nyaatu lafee koo, ammaal siin je'u? Siif kadha Rabbii olaanaa furmaata kaa'u. Si beeka, siif beeka mawlan, narra siif nahu, gaddaaf gidiraaf gaddeemsa sirra naannahu, sirra haa kaasu ilaahin maaluu danda'u. Argan ergamaa hordofuunsa mataa ol nu kaase, dhoqaa fi dhoqqee wallaala keessaa nu baase, misoome miseensi isaanii Rabbi teebbise, misoomtan miseensi isaanii Rabbi teebbise.